Ilma isaa ka gartee inni guddise, ilma isaa ka inni guddise, ha, jaartii isaa fuudhuu maaltu dhoorka? Rabbii halaal godheefi. Diliin isirra hin jirtu, isarra hin jirtu. Baga fuudhe, baga fuudhe. Zeynabaa taphattaati. Zeedi xiqqoo gartee magaalaa duraanis rasuulaa dhaqee fi Zeynabaa Qurashiyyuun adii bareedduu ajaa'ibaa tan si galee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Zeynabaa gartee Zeydii fi Zeynabaa waliin jiraatan, ni isin dhalleef waliin jiraatan. Gaafa gartee Zeynabaa fi gartee Zeydi wal dhabanii, si galee, Zeydi ani gartee dhufee gartee ni kasiin jechuu ta'a, si galee, gizee inni gartee hiikee iddaa fixatte siitu fuudhaa itti himee jira. Zeydi immoo si dhufaas itti himee jira. Waa'ee itti godhee Rabbiin taphee information mattu'al, si galee, dubbiin akkana akkanaa. Egaa akkasitti dhufe egaa akkuma Rabbiin jeetti itti dhufee akkana akkana akkana. Lakkii, qabadhu, ittaqillaa, Rabbi sodaadhu, Zeydi gartee jabeeffadhu, jaartii teetii kaanfateeti beekte. Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu dubbii no jeen. Rabbii subhaanahu wa ta'ala aa hay namarraa kaanfattaati, Rabbii keetirraa kaanfadhu. ما كان على النبي ergamaa Rabbii irratti hin taane من حرج أي من إثم فيما فرض الله أي فيما أحل الله waan Rabbiin halaal godheef من نكاح jechuu fuudhu فيما فرض الله له أي لمحمد waan Rabbiin gartee nikaasii godhe, jaartii gartee gurbaa ati guddiftee ni guddifte malee siin dhale ni dhalte, ati hin dhalle, ni guddiftee mi'ee. Zayd ibn Muhammad jaa ayyaaminaa jenne moo jenne ee Zayd ibn Haaris malee Zayd ibn Muhammadi hin jiru. Dubbiin akkanaa dhaaba. Haaya, isin hawaasni beekaa duuba ergamaa Rabbii irra humaan jiru, inni hin dhalle, fuudhuu dandeeya. Dhaabaa dubbii san. Ilmi keessan ka guddiftan ilma keessanii miti, numa guddiftan malee ilma keessanii miti. Dhaaba. سنة الله وهو في ذلك يتبع وهو رسول صلوات ربي السلام عليه يتبع في ذلك سنة الله سنة ربي في الذين خلوا أنبياء isa duraatis من قبل akkanuma karuma anbiyaa isa duraat deeme malee waan haaree ta'e inni fide hin jirtu. Sigalee, wanni haareyni inni fide takka hin jirtu. Karuma gartee anbiyaa isa duraat deeme. Anbiyaan isa duraatis akkanuma fuudhan. Hayya, maali isin wanni gartee ganda keessa hasaastanii akkana Mahammad kunoo jaartii ilma isaa fuudhe minaamin jettanii gartee oowwa kaaftan? Dhaabaa dubbii kasii ta'u. Sigalee, dhaabaa hin jirtu dubbiin akka سنة الله sunnaa Rabbiiti, sunnaa Rabbiiti. Ee وهو في ذلك يتبع سنة الأنبياء من قبله sunnaa anbiyaa gartee isaa ta isa anbiyaa gartee Rabbi ta isa dura الذين خلوا من قبلهم karaa isaanii gartee anbiyaa isa duraa karaa san deeme, karaa san deeme. وكان أمر الله أمر ربي قدرا مقدورا muramtee jala muramtee gartee amrii Rabbiin dabarse tun abbaan fedhe dura dhaabbachuu danda'u. Ee, dalagaa gartee Rabbiin muree murteesse, abbaa kiyya, tuni waan Rabbiin muree murteesse mee nyubbaasaa jijjiira seera kana. وكان الله وكان نتي أمر الله أمر ربي قدرا مقدورا waan muramtee murteeffamte, seera muramee murteeffame eenyu baasaa jijjiiruu danda'a? Akkana akkamii fuunaa? Ilma kana nuu guddise, maqaa keenyaa yaamame, ilmootii yaami. Warra tokko nagarreeti, warra gartee miciyyoon gartee bikka biraatii dhuftee haati isaanii guddifti. Miciyyoon bareeddu dardara qabdi. Hay, otana wajjin guddadhee mitu, obboleettii yaami dhamaa. Eenyu akkasiin jee? من الذي قال لك fuudhi? Eessa alagaa walitti hin dhuftani, ajnabiidha. Hay, tana wajji guddanneemi, haa obboleettii yaami tun maarreemi. Kijibaa bar. Gizee gartee yooma isiin kophaa jiraattee badii dalaguu deemaa bar, badii dalaguu deemaa bar. Takkana nama biratti gartee hojii guddanneemi khayri boo magan أعوذ بالله أعوذ بالله jaa nama biratti. أعوذ بالله akkasii eessa jirti? Yoo eessa jirti أعوذ بالله akkasii? Ta nama biratti أعوذ بالله, ta gizee garagaltee waan biraa. Hayya, sheeyxaanuu billaadha, si galee? Tanaafuu gartee أعوذ بالله akkuma gartee kophattis أعوذ بالله jiyyoo isheen si yaamte أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jiiditi. Nama birattis akkuma gartee nama biratti أعوذ بالله oo tanaan akkamittiin fuudha, tana akkamittiin tiihuun qalbisaa na keessaa dhufti jaa bara. Gizee kophaa jiru immoo itti qalbisa. Hin jiru wanni akkasii. Wajji guddannee fi jinniin hin dalaydu. Miciyyoo gizee isin guddattee yoo sii taate fuuteetuma nikaa godhachuu. Hin jiru wanni biraa, wanni biraa hin jirtu. Oowwa kee kana ni dhiifta gartee. Idan tanaafuu Fuudhuu dandeeya diliin takka irra hin jirtu rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ilmoon tun gartee gurbaan kun gurbaa ni guddise malee gartee gabrummaa irraa bilisoomsee gartee guddise malee wayii ni dhale. Dhaabaa dubbii kana. Alladhiina yuballighuuna risaalaati illaahi warri gartee haa'ulaa'i al-anbiyaa alladhiina yuballighuuna risaalaati illaahi almunazzala alaa umamihim ilaa umamihim ummata isaaniitti geessan alladhiina isaanowwan anbiyaan gartee haa'ulaa'i al-anbiyaa alladhiina isaanowwan anbiyaan tun yuballighuuna warra dhaqqabsiisu gartee risaalaati illaahi risaalaa gartee rabbii daawaa gartee rabbii ilaa ummata isaaniitti warri dhaqqabsiisu ويخشونه rabbii ni sodaatan ولا يخشون sodaatan أحدا nam tokko إلا الله rabbii tokkicha malee. Akkas kuno anbiyaan abbaa feeten sodaattu rabbii tokkicha malee daawaa isaanii dhaqqabsiisanii. Dhaabaa dubbii kanaarra sigale ولا يخافون أحدا إلا الله ولا يلتفت إلى ما يقوله غيره. Waan namni biraa jedhu gurrattuun kijatan antana gurrattuun kijatu jaa warri siyaasaa nagarre usee tanuma isaa gartee gad oof waan namni jedhu cufa commentii fi maaliif waan arrabsan dantaa irraan qabu. Ambiyaan rabbii الذين يبلغون هؤلاء الأنبياء الذين يبلغون ورد قبسيس رسالات الله رسالة ربي دعوة تقول ويخشونه ربي ni sodaatan ولا يخشون hin sodaatan أحدا nam tokko إلا الله rabbii tokko malee. وكفى ni gaya بالله حسيبا حسابة ربي سبحانه وتعالى ni gaya. Tanaafu ما كان محمد أبا أحد dhaabaa dubbiirra Muhammad abbaa nam tokkooti miti. Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi akkana Zayd ilmasaati akkamitti jaartii ilmaa fuudha akkamiin maarre jettanii wanni ganda girgireessitaniif hin jirtu. Olola akkanaa ooftan dhaaba. Kunoo ما كان hin taane محمد Muhammad rasuula salawaatu rabbi salaamu alayhi أبا أحد maqaan rasuulaa bikka afuritti Muhammad bikka jaamu dhoo سورة الفتح، سورة الأحزاب، سورة آل عمران، takko سورة محمد. Suuraa afran tanet suuraa afran tanatti Muhammad akkanatti rasul maqaa rasuulaa dhoome. ما كان hin taane محمد Muhammad rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi أبا أحد abbaa nam tokkootii miti من رجالكم dhiira teeysanii gartee takkoofu abbaan taane rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi dhiira teeysaniif tokkoof gartee abbaan taane ولكن immoo رسول الله ergamaa rabbiiti, ergamaa rabbiiti, nabiyyii rabbiiti gala. ولكن رسول الله ergamaa rabbiiti وخاتم النبيين xumura gartee anbiyaati لا نبي بعده xumura gartee anbiyaati inni sigale xumura gartee anbiyaati. ما كان hin taane محمد Muhammad أبا أحد abbaa nam tokkoon taane. Eeysaa gartee akkana Zaydi ilmasaati akkamitti jaartii ilmaa fuudha maarree kan beeyne gartee warra olola dibbee ajaa'ibaa ganda keessaa owwa kaasu sigale rabbitti fedhee gartee barmoota mashaqqaa qoomii addaa. Egaa أبا أحد من رجالكم abbaa nam tokkooti nam tokkoof abbaan taane dhiira teessaniif ولكن رسول الله ergamaa rabbiiti وخاتم النبيين xumura gartee anbiyaati inni sabooda nabiyyiin hin jiru akkan. وكان الله rabbii ni ta'e بكل شيء عليما waan cufa ni beeka rabbi سبحانه وتعالى. وكان الله ربي سبحانه وتعالى بكل شيء waan cufa لا يخفى عليه شيء من أمر عباده amriin gabroota isaa takka jalaan dhokattu takka takka garte waan nuti goonu takka jalaan dhokattu waan nuti jennu cufti akkana. يا أيها الذين آمنوا yaa rabbi taman اذكروا الله boo rabbiin faarsa ذكرا كثيرا zikrii hedduu quraana karaa rabbi faarse سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم maan jenne tana gortee guyyatti لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. القرآن ذكر salaanni zikri egaa quraanni gartee zikri quraana qarai rabbiin faarsi. يا أيها الذين آمنوا guyyaa guutuu ati ilma namaa faarsaa oolta guyyaa guutuu gartee mootummaa faarsaa oolta ilma namaa faarsaa oolta takkaasii rabbi faarsutu nagar egaa buleeso. Yaa ayyuha alladhiina aamanu, yaa Rabbitti amane, idhkuru Allaha, udhkuru Allaha, aboo Rabbiin faarsa, dhikran kathiiran, faaruu gartee hedduu Rabbiin faarsa. Wasabbihuuhu ey wanazzihuuhu, qulqulleeysaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala بالتسبيح والتهليل. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، قريب، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، قريب. Egaa maa gartee Rabbiin hin qulqulleessine? Wasabbihuuhu, aboo, wanazzihuuhu, Rabbiin qulqulleessa waan isaanii mallerraa, بالتسبيح jechuu, بكرة ganamaa fi وأصيلا galgala. Ganamaa galgala maa Rabbiin hin faarsine? Egaa obboleesso, لا حول ولا قوة إلا بالله كنز من كنوز الجنة. Takkaa zikrii tana gartee 100 ol jettee guyyu, لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله. Aboo, zikriin jedhan ta'ati gartee akka ajaa'ibaatti akkaawuntii guyyaarraa maallaqa gisee siiti darbanii agarre qalaw mobile kee irratti miliyoonni 5 seene, miliyoonni 3 seene, miliyoonni 10 seene, miliyoonni gana seene, 50,000 seente, 60,000 seente. Mee ilaala obboleesso. Haya, هو ربنا الذي إسا يصلي عليكم وملائكته. هو رب الذي إسا يصلي، الصلاة من الله الثناؤه عند الملأ الأعلى. ملائكة biratti gartee si faarsu Rabbiin. الصلاة من الله، الصلاة من الملائكة، الصلاة من ابن آدم. Salaanni Rabbi biraa ثناؤه عند الملأ الأعلى, ملائكة biratti si faarsu takka. Salaanni malaayikaa immoo istighfaara, araarama sii kadhachuu. Salaanni ilma namaa immoo du'aa'i. هو ربين الذي إسا يصلي عليكم أي يثني عليكم, faaruu sirra dhangalaasu malaayikaa biratti, وملائكته, malaayikaan isaalleen istighfaara, araarama isinii kadhattu. Maaliif? ليخرجكم, isin baasuuf, من الظلمات, dukkana shirkiirra, dukkana jaaliirra, dukkana wallaalummaarra, dukkana gandummaarra, dukkana gosummaarra, إلى النور, gara gartee ifaa, gara ifaa jechuudha. وكان ni ta'e بالمؤمنين رحيما, akkaan rahmata godha mu'mintootaaf. وهكذا laaladhu. Tanaaf gartee لا أحد يؤلف بين المؤمنين. Ilma namaa kana qalbii isaanii wanni takka godhaa Quraana malee hin jiru, Quraanaa fi hadiis. Akkana irreechi tokko nu godhaa maare mee kunoo isa tokko taatan mee isin kunoo akkana wal ajjeesutti hin jirtan. Ilaaladhu waan isaan wal godhan. Laal, kutaa balu, kutaa balu, kutaa maarree. Aboo, yaa obboleessoo, eesh kutaa kutaa kana maan dhiifne isin? Yaa obboleessoo, أنتم متى, yoomuma dammeeyxan dhiiroo? Isin yoomuma hirriiba irraa kaatan? Yaa qawmi, isin yoom hirriiba irraa kaatan? Idan hirriiba irraa hirriiba rafuu jirtan kana Quraana qofaa hirriiba irraa isin kaasa. Deebi'aa gara kitaaba Rabbii. Wanni tokko isin godhaa abadan kitaaba Rabbii malee hin jiru. Oromummaan tokko nu gooti, irreechi tokko nu godhaa, maarreen tokko. Yoom tokko taatanii beektan boo isin? Abeetu shat abee kijiba. Yaa obboleessoo, wallaahi wabillaa isin dhiisi, walaa Soomaaleen takka hin taane, Oromoon takka hin taane, Faranjiin takka hin taane, Arabni tokko hin taane, sigalee, walaa Silxee, walaa Guraagee, walaa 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 abbaan fedhe, sabni fedhe ka tokko ta'e hin jiru. Kufrii fi gartee balaa qalaa maaree irratti tokko ka ta'e hin jiru. Walaakin Quraanaa fi hadiisa irratti adii, gurraacha, maalii maalii cufti tokko ta'e, cufti tokko ta'e. Kamisarree dhugaa Muslima dhugaa jechuu jira. Muslima feekaa gartee ka feekaa kanaa miti, ka dhugaan gartee muuminaa, ka imaana qabu, ka Quraanaa fi hadiisatti sirri dalagu. Kuni Guraagee ta'e, kuni Amaara Muslimaa ta'e, kun Oromoo Muslimaa ta'e, kun maal maal ta'e, tokko, qalbiin isaanii takka. والذي ألف بين قلوبهم, Awsii fi Khadraj warra ama 10 wal dhawee Islaamummaan takka goote. Isin kunoo gartee sigalee fincaan wal obaaftanii, wal cafeeyxanii, kun kutaa warra maarreet, kun kutaa maarreet, kutaa warra maarree, waan akkanaa goote. نعوذ بالله. Aboo, social media kana maa akkanatti hawaasa akkana gootan? Maa akkana gartee qalbiin uummata hawaasa akkana gartee akkana akkana cabsitan? Obboleesso, aboo, warri isin warra waan akkanaa godhu isin ستسألون أمام رب العالمين, fuula Rabbi duratti illee gaafatamuuf teessan. Ka waan san arkee cufti gartee isin abaara. Akkami attarree abaarsan fudhattani? Iga aboo Rabbi gartee aboo kanneen aboo Rabbi jedhanii yoo isin abaaran akkam taatan? نعوذ بالله. Inshallah, waan kana gartee vaayirasa gartee gandummaa kana itti deebineetuma irraa dubbanna, inshallah, بإذن الله. Akkasii. بارك الله فيكم, جزاكم الله خير جزاء. Walit deebinaa. Wakaana bilmu'miniina, wakaana ni ta'e Rabbiin bilmu'miniina rahiiman. Hedduu gartee rahmata godha mu'mintootaaf. Rahiiman Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkaan mu'mintoota gartee rahiiman kan rahmata godha gabroota isaatiif. Akkasii jara keenya akkanatti gartee nuti tokko, nuti tokko, nuti maarree awoo tokko taatanii eessa beeytan? Eessa tokko taatanii beeytan boo? Dhiisi kuta kutaa dhiisi, warrummaan gandaa gandi warri gosa takkaatu tokko ta'ee hin beeku. Sii galee? Ati warra kutaa gabaa gamanaa dhiisi, warri ganda tokko, warri gosa takkaa, warri balbala ibidda takkaa tokko ta'ee hin beeku. Nagayatti, assalaamu alaikum warahmatullah.